baroonni nu dabarsine 2015 akkas ture. haadhoo du'a isaarraa namne sababii haalaatiif awwaallachuu kan dadhabne meeqat ture. fira dubbisuu dadhabne, ollaan ollaa gaafachuu dadhabe, ilmi abbaa isaa dhaqee dubbisuu dadhabe, intallaadhaaf bilbiluu malee qaamaan erga argite turte. barichi bara duukkanaa ture, bara sodaachisaa. 2016 rakkinaaf dhiphuun, boo'ichiif sabni kun firdii dhugaa dhabuun yeroo hadhaadhaaf beelaaf rakkinaan dabarseedha. sabni kun baay'een isaanii otuu nyaatiin kan dhufan baay'eedha. mana kiraa kan kaffalachuu dadhabe baay'eedha. otuun jaallatiin qeesaarra ari'amee dhufee as kan taa'u baay'eedha. otuun jaallatiin ilma abbaa baqatees dhufee kan taa'u baay'eedha. obboleessa isaa akka diinaatti sodaatees kan taa'u baay'eedha. 2016 bara akkasii ture. ilaa saba fuula kee dura jiru kana wajji wal taane si kadhan. 2017 baratti firri falagaan walitti firoomu haa ta'u. lagaaf lagaan wal qooduu nafee, biyyaaf biyyaan wal qooduu nafee, ilma abbaa irratti ka'uu nafee, intallaadha irratti ka'uu nafee, laga gamaa dhufte gamanaa dhufte dee wal qoodee sabi kun billaa wal ciruu nafee, baratti jaalalaaf tokkummaadhaan sabi kun deebi'ee wal yaadatu. baratti buna irratti wal waamu, waamicha wal waamu, gadda irratti wal hirmaatu, gammachuu irratti wal hirmaatu. yaa Waaqayyo biiftuu haaraa akkasii biyya kana irratti baasi. na duukaa kadha, biiftuu haaraa akkasii biyya kana irratti baasi. hingaa gaddi, hingaa boo'ichi, hingaa wal adeemaa awwaaluun, hingaa wal irratti ka'uun, hingaa wal jibbuun, hingaa waliif albee baachuun, hingaa wal jibbuun, hingaa jedhi yaa Waaqayyo. saba kanaaf hingaa jedhi, biyya kanaaf hingaa jedhi, oromiyaadhaaf hingaa jedhi, Itoophiyaaf hingaa jedhi, warra biyya bulchaniif hingaa jedhi, warra siyaasaaf hingaa jedhi, abbootii amantiif hingaa jedhi, tajaajiltootaaf hingaa jedhi. isa lagaaf haalaan wal qoodnu akkanii wal qoodnu godhe. isa hamaa sana jawwee akka dhiiga walii dhangalaafnu godhe. isa hamaa billaa nutti kennee nagaa nurkaa fuudhe. isa hamaa buttoottiin hojii hojjetan, gasoottiin lafa hojjetan, mi'attiin qonnaa qotan nurkaa fuudhee qawweettiin wal qallu, qawweettiin wal ajjeefnu, albeettiin wal qallu nutti kenne kana jawwee kana biyya kanarraa gorrayi. gorrayi biyya kanarraa, gorrayi oromiyaarraa, gorrayi Itoophiyaarraa. kaasi jawwee kana. baratti mi'a hojiitiin misoomatti bobbaanu faallaasaa albee nutti kenne akkanii wal qollu isa godhe. jawwee dhiiga bare, dhiiga ola deemaa, dhiiga jaarsaa isa bare, mana namaa gubuu isa bare, isa walirratti akka kaanu godhe. humna kana garafi Waaqayyo, garafi Waaqayyo. akka keessan ol qaba. diilafaa gaaniyaas waan an kan dhufan qabaan, normaal waan an kan dhufan qaba. ergaa bara kanaa ganaan isinitti hima. waan Waaqayyo natti dubbata. barri kun bara milkaa'inaa siif haa ta'u. baratti ifaara harkaan qabattu siif haa ta'u. baratti boojuu guuttu siif haa ta'u. baratti milkooftu siif haa ta'u. baratti hojii waa'ee baasu hojjettu siif haa ta'u. feeyyee mandara keetti, eeyyee magaalaatti, iddoo hojiitti, lafa jiraattu hundumaatti adda siif haa kennu Waaqayyo. ofirratti dubbattu gaam shaama sana harkatti qabadha, harka mirgaatti ofirratti dubbata nama hundumaatu. ijoollee kee bakka bu'a, haadha kee bakka bu'i, obboleessi kee sin jiroote obboleessa bakka bu'i, maatiin kee hunda sin jira yoo ta'e maatii kee bakka bu'i, firri kee sin jira yoo ta'e fira kee bakka bu'i. bakka bu'i amantiidhaan. duukkanni mana kee irraa raawwatee haa ari'amu. boo'ichi mana kee irraa raawwatee haa ari'amu. 2017 simachuuf jette akkuma ibsaadhaan simachaa jirtu. 2017 bara ifaa siif haa ta'u. 2017 bara ifaa siif haa ta'u. jedha akkeedha. bara darbee jedha bu'aan ture. bara darbee balballi hojii cufaa ture. bara darbee gaddaanan kee ture. 2017 ibsaan koo hin ifa, hojiin koo hin ifa, tajaajilli koo hin ifa. yoon gadi ba'e nan ifa, yoon ol galee nan ifa. yeroo hundumaa ibsaan Waaqayyoo anaaf mana koorra hin jiraata. inni na doorsisu, dhukkubni, hiyyummaan, yaaddoon har'aa kaasee ani milikkitaaf shaamaa nan qabsiisa. milikkinni kun immoo harki Waaqayyoo irratti mul'ate
ibsa haaraadhaa qabsiis. Lammaffaa jedha dukkanni mana koo immoo rakkinni mana koo immoo hiyyummaan mana koo immoo ifti Waaqayyoo naa ba'eera jedha. Yeroo sadii jedha lama jedha sadii guddisaati ameen jedha. Ija banadhaa.